Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya oduu sa'aatii kanaa isinitti himna oduu sa'aatii kanaa kan isinitti immoo ani Mallasa Dirribsaati. Itoophiyaa keessatti namoonni dabalataa 19 vaayirasii koronaatiin qabamuun akka mirkanaa'e ministeerri fayyaa beeksise. Ministeerri fayyaa akka jedhetti sa'aatii 24 keessatti namoota 4,044 fi qorannoon laaboraatoorii taasifamee jira. Namoonni vaayirasichaan qabamuun mirkanaa'e lama jiraattota magaalaa Finfinnee, lama godina Shawaa Lixaa magaalaa Gincii, sadii naannoo Tigraay bakka addatti tursiifamu Maayihadirii fi sadiitu mara, tokko naannoo Amaaraa bakka addatti tursiifamu Matammaa, 11 ammoo naannoo Somaalii bakka addatti tursiifamuutii jedhamee jira. Kanaanis lakkoofsi namoota Itoophiyaa keessatti vaayirasii koronaatiin qabamuun mirkanaa'e 306 kan gahe yommuu ta'u, kana keessaa 113 bayyanachuu ministeerri fayyaa beeksisee jira. Sirni awwaalcha haadha Hayyuu Duree Abaa Daawud Ibsaa bakka dhaloota isaaniitti raawwatame. Aadde Alamii Gaarii qabsoo Oromoo keessatti nama gumaacha olaanaa taasisanii jedhamee jira. Gabaasa Yihuun Ingidaa Lalisaa Idriisitu qindeesse. Bara 1970 keessa yeroo qabsoon Oromoo itituuf wal qabataa turetti tikni mootummaa dargii bara sanaa qabsaa'otaaf sabboontota Oromoo bakka bakkaa qabee mana hidhaatti darbachuu eegale. Oromoota hedduu bakka garaa garaatti qabamanii hidhaman keessaa obbo Daawud Ibsaas nama tokko turan. Hidhamuu ilma isaanii akkuma dhaga'aniin Aadde Alamii Gaarii Tuulam galaa gudunfattee garaa jabeeffattee gara mana hidhaa ilmi isaanii obbo Daawud jiranitti marmaaruun dubbisuu eegalte. Akka obbo Daawud jedhanitti torbaniin imala dheeraa lukaan deemuun isaanii kun isaan gaafachuutti fufte. Seenaa deddeebi'aa haadha isaanii kana gaafa dubbatan dhamaatii harmee isaanii kan yeroo hedduu fi yaada garaa dhalaa kan bara jireenyaa obbo Daawud guutuu haati isaanii kun dabarsan caalmaatti seenaa guyyaa tokkicha fuula isaanii duratti deessee isaanii irratti raawwate ija imimmaan calaleen dubbatu. Aduu guyyaa tokko haati isaanii Aadde Alamii akkuma guyyoota kan birootti galaa gudunfattee obbo Daawud dubbisuuf gara mana hidhaa dhaqxi. Yoo kana ija jaalalaatiin ilma isaanii ilaalaa galaa itti hidhatanii ija imimmaan ni guuteen fuuncaa hidhamaaf maatii gargar baasurraan utuu ilma isaanii waliin dubbatanii sa'aatiin hidhamtoota dubbisuuf kenname dhuma. Sa'aatiin dhumuusaa eegduun yeroo sana dallaarra tures isaanitti hime. Sababa yeroon dhumeefis hidhattoonni lama harka bitaaf mirgaa qabanii isaan harkisaa gara mana hidhaatti obbo Daawudiin deebisuuf yaalaa turani. Haati obbo Daawud kun garuu imimmaan ijarra guutee ture futtaafatanii bo'aa ija jaalalaatiin ilma isaanii poolisiin harkifamuu ilaalaa bakka dhaabbatanii turanii deemuu dadhabani. Yoo kana poolisiin eegumsarra jiru daddarbatamaa dhufee Aadde Alamii Gaarii Tuulam akka isheen deemtuuf yoo darbatu utuu iji isaanii ilaaluu haati obbo Daawud Ibsaa fuuldura isaaniitti darbatamtee boololaa keessatti kufte. Obbo Daawud yeroo sanatti harka poolisootaatiin qabamanii jiraatanis dhukkubbii haadha isaanii dhukkubsachuun itti ulfaanne. Roorroo mana hidhaatti isaan ukkaamsee jirutti dabalata dararama haati isaanii ija isaanii duratti agarteef garaan isaan mooga'us harka fuuncaan hidhamee jiru kutanii haadha isaanii qaqqabuu dadhabuudhaaf of arrabsaa imimmaan xiiqii buusaa gara mana hidhaatti akka deebi'an dubbatu. Haati isaanii garuu ergasiyaas fayyaa guutuutuun qabaatiin dhukkubsachaa gidirfamaa yaada ilmoo isaanii obsaa baroota lakkooftee dabarsuuf dirqamte. Ilma ishee tokkicha itti amanee qabsootti seenee arguuf hawwaa qaroo dullumaatiin qara laalaa gidiraa haati qabsaa agartuu kamuu agartee gadaa 5 ol erga lakkoofteen booda bara 2018 ji'a fulbaanaa keessa simannaa adda bilisummaa Oromootiif magaalaa Finfinnee irratti taasifameen akkuma nama kaanitti ilma isaanii simatanii yaada waggoota 40 olii obbaafachuun maddii ilma isaanii dhungatanii nagaa gaafatanii. Dhufaatii adda bilisummaa Oromootiin booda waggaa 2 lakkoofsisuudhaan sababa dhukkubaatiin caamsaa 14 galgala lubbuun isaanii dabarse. Sirni awwaalchaa Aadde Alamii Gaarii Tuulam haati Hayyuu Duree Abaa obbo Daawud Ibsaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa ona Horroo ganda Abuunaatti guyyaa har'aa bakka hooggantoonni dhaabbilee siyaasaa qondaalota Abaa fi keessummoonni biroo argamanitti raawwatameera. Aadde Alamiin ilma ofii qabsoo Oromoof gumaachuun cinatti kaayyoo qabsoo Oromoo akka dhugoomuuf tumsa gama isaanii nama taasisaa turan dubartii onnattuu bilisummaa biyyaaf hawaasa isaanii arguuf dharraa turanidha jedhu maatiin ollaa fi
firoottan isaanii kanneen bakka awwaalchaatti argamani. Bara dargii keessa ilma isaanii Daawud Ibsaa mana hidhaa magaalaa Shaambuu tureef battala galaa geessanitti gocha gara jabinaa ija isaanii duratti ilma isaanii irratti raawwatame rifachuun dhibeerra bu'uu isaanii himu. Dhibee yeroo isaan qabeen hanga guyyaa lubbuun darbanitti wallaansoo qabaa kan turan Aadde Alamiin umurii ganna 93tti halkan dheengaddaa boqotaniiru. Aadde Alamiin dhala isaanii sababa qabsoon yeroo dheeraaf of biraa dhaban obbo Daawud Ibsaa obsa yeroo dheeraa booda deebi'anii arguuf carroomuu isaanii ayyaantuu isaan jechisiisa kan jedhan bakka buutota dhaabbilee siyaasaa sirna awwaalchaa sanarratti argaman kanneen OMN'f yaada isaanii laatanii. Kaayyoo qabsoo Aadde Alamiif Afaan Oromoo biroon gatii ulfaataatti baasan fiixaan baasuuf garuu dhaloonni ammaa onnatee hojjechuu akka qabus hooggantoonni dhaabbilee siyaasaa bakkichatti argaman dhaamaniiru. Sirna awwaalchaa haadha isaanii irratti haasaa gabaabaa kan taasisan hayyu dureen ABO obbo Daawud Ibsaa keessummoota sirnichaa irratti argamaniif obboleettii isaanii bakka isaanii bu'uun dirqama maatii baatte Aadde Dooyii Ibsaa galateeffataniiru. Hiikoo heeraatiin yeroon aangoo dheereffamuu danda'u hin jiru jedhan ogeeyyiin seeraa. Ogeeyyiin seeraa OMN'f yaada isaanii kennan gaagama heeraa biyyattii mudate paartiin biyya bulchaa jiru qofaa isaa nan fura jedhee socho'uun rakkoo guddaa fiduu danda'a jedhanii jiru. Abdii Tufaa dabalata qaba. Sababa weerara vaayirasii koronaatiif filannoon biyyattii eegamu yeroo hin beekamneef erga darbe daandiin furmaataa gaagama siyaasaa mul'atu malu xiqqeessuudhaaf wixineen akeektuu furmaataa gama boordii filannoo biyyoolessaatiin dhiyaatutu irra turee jedhu abukaatoo fi gorsitoonni seeraa OMN dubbise. Akka abukaatoo fi gorsitoonni seeraa obbo Naasir Kadiirii fi Aliyyi Nuguse OMN'f yaada qoodanitti wixineen furmaataa rakkoo siyaasa biyyattii harka mootummaatiin dhiyaatuu hin mallee jedhu. Gama mootummaatiin dhiyaatuu isaatii fi loogii qaba yaada jedhu keessatti hawaasni akka kofu taasisee jira jedhu. mootummaan qabatee dhufe ka'umsumarraa silaa yaada kana dhiyeessuu kan qabu filannoo boordii filannoo biyyoolessaa ture. Muummichi ministeeraa gaafa qabatanii dhufan wantichi isaa ergaa biraa qaba. Haala kanaan biyya bulchuu barbaadaa isin akkamitti ilaaltan waan jedhu wanni sun sirrii natti fakkaata. Wixineedhuma dhiyaate keessattis murtiin paarlamaa heera hiikuudhaan furmaanni akka barbaadamu kaa'es heeraanii xurree huulaan ishii cufaa taateedha jedhu. Balbala heera biyyattiitiin ifatti cufamee kaa'ame kana tuttuquun immoo heera hiikuu osoo hin taane gama heera fooyyessuutti kan dabu ta'aa jedhu. Hiikoon seeraa maal barbaachise ka jedhu sababoonni gurguddoo fi amansiisoon yoo jiraatan fakkeenyaaf seerri sun yookaan heerri sun keeyyan sun veeg ta'ee interpret yookaan ammoo hiikuudhaaf hojiirra oolchuudhaaf hedduu rakkisa yoo ta'e yeroodhaaf maal jechuu barbaadee akkamitti hiikuu dandeenya waan jedhuun mala saniin itti fayyadamu. Akkasuma ammoo konfliktii yoo qabaate jechuudha. Seera biraa yookaan ammoo keeyyata biraa wajjin konfliktii yookaan walitti bu'iinsa yoo qabaate hiikanii keeyyanni kun maal jechuu barbaade kun ammoo maal jechuu barbaade yoo kun ta'uu baate haala kamiin itti fayyadamna ka jedhuun hiikanii itti fayyadaman. Kuni waan Itoophiyaa keessatti baratame qofa osoo hin taane muuxannoo akka addunyaatti. Filannoon waggaa shaniin akka ta'e ifatti lafa kaaya. Manni mariillee yeroon hojii isaa yookaan barree hojii isaa waggaa shanii akka ta'e ifatti lafa kaaya jechaadha. Kanaaf seeronni kun yookaan keewwatoonni kunniin hanga amma kana ifa ta'anitti gara hiikuudhaa wanni nu geessu hin jiru jechaadha. Adeemsi mootummaan deemaa jiru gara hiikoo heeraa uduun taane keeyyata kana tuttuqanii waan biraa yoo fidan gara fooyyee heeraatti nama deemsisa jechuudha. Heerri ammoo akkamitti akka fooyya'u keeyyata 105 irratti ifaan lafa kaa'ee jira. Yoo kana ammoo hiikamee osoo hin taane heerri kun seeraan ala fooyya'ee waan jedhutti nama geessisa kunillee rakkoo biraa fida jechuudha. Hiikaadhaan yookaan interpretationidhaan filannoo dheeressuun kan danda'amu seerota kanniin keessatti haalli filannoon itti dheeratuu danda'u finciin wayii yoo jiraate yookaan eeruu wayii yoo jiraate akeekni yookaan agarsiiftuun wayii yoo jiraate agarsiiftuun wayii yoo hin jiraanne ammoo keewwatoota kanniin karaa hiikaatiin itti dhufne 58 fi 54 kan karaa hiikaatiin itti dhufne haala filannoon ittiin dheeressituun dheeratu hiiknaa yoo jenne hiikuu odoon taane keewwatoota kanniin hiikuu odoon taane haguuggii keewwatoota kanniinii haguuggii tumaalee kannii irratti waa dabalu yookaan ammoo qabiyyee keewwatoota kanniinii bal'isuu ta'a jechuudha. Qabiyyee keewwatoota ka bal'iftu yoo ta'e ammoo qabiyyee tumaalee kanniinii yookaan haguuggii tumaalee kanniinii
irratti ka waa dabaltu yoo taate heera hiikte odoo hin taane heera irratti fooyyee goota. Gaagama siyaasaa keessaa fi alaan biyyattii mudatuu malu maqsuudhaaf walmariin paartilee siyaasaa yeroo kamiyyuu ol barbaachisaa akka ta'es lafa kaayanii jiru. Ana qofa ilaallata dubbii kan ana qofa qajeelchuu danda'a. Sirna heeraa ana qofa furuu qaba ana ilaallata. Kanaafuu waan anan dhiyeessu kana irratti yaada naa kennaati naa mirkaneessaa gara jechuutti wanni deemu kun balaa qaba. Amma durallee waan biyyi keessa turte argaa jirra. Umrii keenyatti illee dhaqqabnee jirra. Wantoota karaa nam tokkootiin yookaan karaa paartii tokkootiin adeeman kunniin balaa biyya irratti fidaa turan waan argaa turre. Wantoonni kunniin balaa ka qabu ta'uun hubatamuutu sarra jiraata warra hundaanuu. Adeemsi siyaasaa paartilee siyaasaa biyya kana keessa jiratan fanfansee yookaan ammoo ala baasee mootummaan biyya bulchu qofa malaa fi tooftaan yookaan ammoo karaa istiraateejii biyyi tun ittiin bulchu ana qofatu baasaa biyya kanaaf ka quuqamu ana qofaa biyya kana kaceessuu danda'u ana qofaa ittiin jechuu danda'u mala gowwaati hin baasu. Godina Shawaa Lixaa aanaalee Gindabaratii fi Abuna Gindabaratitti humnootiin nageenya mootummaa rakkoo guddaa nurraan gahaa jiru jedhani jiraattonni aanaalee kanneen OMN fi yaada isaanii kennani qabataa namoota hidhatanii bosona jiran adamsina jedhuun rakkoo guddaa fi saaxilamaa jirra jedhanii jiru. Bulchiinsi aanaalee kanneen gama isaaniitiin komii jiraattota haalanii jiru. Lalisaa Idriis dabalata qaba. Godina Shawaa Lixaa aanaalee Gindabaratiif Abuna Gindabarat keessatti sababa rakkoo nageenyaatiif qonnaan bultoonni rakkachaa jiraachuu bilbilaan OMN itti himani. Akka qonnaan bultoonni kunniin jedhanitti qaamni nageenyaaf poolisiin Oromiyaa qabata hidhattoota bosona jiran sakatta'uu jedhuun maasaa keenya qotachuu, qonnee makarachuu, horsiisnee ilmachuu nu ittisaa jiru jedhu. Ganda baadiyyaa Qarree Doobbii jedhamu daangaa aanaa Gindabaratiif Abunaa kan taate bakkee gammoojjii horsiisa beelladaaf maasaa qonnaa bal'aa ta'e bakkeewwan Shaanshoo, Gaara Odaa, Soomee Mana Ergaa, Cirracha Gatoo fi Leelloo jedhamu irratti ammoo qaama hidhatee bosona jiru rukutna waan ta'eef qonnaan bultoonni bakka gadhiisaa jechuudhaan nu buqqaasanii qabeenyaaf maasaa keenya gannee baqannee jirras jedhu. Bakkeewwan kan biroo Dagallii fi Taammanee jedhamanitti ammoo akkuma warra bosona jiru nyaachiftan nuunis nu nyaachisaa jechuudhaan beellada qonnaan bultoota ayyama malee saamanii soorataaf kan oolfachaa jiru qaama nageenyaa mootummaan bobbaasedha jechuunis komii isaanii himatani. Aanaa Gindabaratii uummanni baay'ee dararamaa jira. Gammoojjii hedduudha. Coomii mana argaa irraa qabee hanga dhaqee Cirracha jedhamutti gootii baay'ee irraa kaasanii horii ro'oonni uummata harkatti baay'ee turbe waraanni irra jira. Kan daldalanii qottanii waraanni rukutatanii uummata ol deebisan. Uummanni waan nyaatu daawwal qorra jira, madaabara jira, garatti kamuu qabu. Qotee bultootatu ka'aa jira, buqqisaa jiru. Qonnallee akkasuma qotanne dhorkanii jiru. Inni lammaffaa immoo loon illee horsiifachuu hin danda'an. Loon ammachitti kan isaan eegsifatanii, eegsisanii dirraadha kan isaan itti baasanii gurguratan. Amma dhorkanii ol deebisanii uummanni mana eeggisa akkasaa jira. Sababa maaliitiif kan akkas ta'u? Sababni shanee kan labdoodha. Shanee san immoo hin beeku uummanni. Yerootti wanni illee nyaatan jira. Horii uummata jalaa kan ta'anii nyaatu. Kan nyaatu eenyu? Kan nyaatu qaama hidhatee jiru kan mootummaa jechaadha. Nuufis laadhaa warra bosonaatiifis hin laattoodhani ofumaa fuudhanii qalatanii nyaatu jechaadha. Fedha uummataadhaan eegsisiisan. Rakkoo hammaataa fi darara cimaatu uummata keenya irratti raawwatamaa jira. Uummanni qotee bulaan horsiisatee lagatti galeetiin bosona keessatti horii isaa qallabata. Uummata achirraa buqqisanii uummataan hin rukutamtu yoo warraan kaafachuu baattan jedhanii uummata sodaachisanii uummata kallattii deebii gooroo baatee dogonii siree garbii goolee doggoma kibbii doggoma yagoota akkasumatti wal qabatee fichil Cirracha gandoota jaldeebii kana hunda isaa dararanii uummanni horii isaa hedduminaan achii kaasee jira. Gochoota hamaatu uummata keenya irratti raawwatamaa jira akka aanaa Abunaatti. Rakkoon dibama uummata baay'ee dararaa jiru. Baay'ee uummata mana 26 akkawabii Shashoo kan jedhamu horii horsiifatee gaagura horsiifatee namoota waggaa irra jiraate irratti kenninatti kaasanii waraanni mootummaa asii shanee qallabduu jechuudhaan ol kaasan. Isaan amma hin qotiinaa shanee qallabduu nam tokko gadi hin bu'iinaa jiru jireenya keessa hin fudhatee horii asii maadhanii horii gara 80 tolfanii horii gara 80 gaddaatti yaasanii. Gandi rakkoon akka kanaa keessatti mul'achaa jiru daangaa naannawaa lamaanii waan ta'eefis qaamni nageenyaa nutti bobbaafame kan aanaa lammanirraatii kan jedhan qonnaan bultoonni kun sababa milishaa fi poolisii aanaa lamaanirraa nutti bobba'eef qaama itti himannullee dhabnee jirraas jedhu. Komee hawaasaa kana qulqulleeffachuudhaaf bulchitoota aanaa lamaaniif iyyuu bilbilee gaafannee jirra. Isaanis rakkoon akka kanaa aanaalee kanneen keessa hin jiru jechuun deebisanii.
Obbo Tasfaa akkam jirtu? Agata. Bulchaa naagin dabalatte. Odeeffannoo dhageenye qulqulleeffachuuf isiniif bilbille. Baay'ee. Aanaa keessan ganda qarree doobbii jedhamutti qotee bultoonni namni mootummaa dararan irratti raawwachaa jira jechuun komee dhiyeeffatanii. Lakki qaamni dararan maqaa shaniitiin qotee bulaa irratti raawwatee jiru. Buqqa'aa jiru akkatti qonnaa qotannu dhabnee nu buqqisaa jiru shanii rukunna jechuudhaani qabeenya keenya illee saamaa jiru jedhu. Gandi qarree doobbii keessatti beekuudhaan haga ammaatti mootummaan saamicha irratti geggeessee fi maqaa shaniitiin akkaataa kanaatiin qabeenya isaanii irraa buqqisee darareemtu. Bulchaa aanaa Gindabarat obbo Biraanuu Dheeressaa. OMN irraan isiniif bilbilan isaan jedhama. OMN? Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Aanaa Bunaa Gindabaratitti qotee bultoonni naannoo gammoojjii jiraatan rakkoo hamaa keessa jirraa jedhu hidhaa jiruu jedhu waan kana komee uummata qulqulleeffachuuf isiniif bilbille. Naannoo kamirraa? OBN dammoo eeyyuu OMN Shaanshoo gammoojjii baadiyyaa Shaanshoo jedhamu gaara odaa jala balloo akkasumallee dagallii tammanee candoo coomee mana ergaa bakkeewwan garaagaraa leelloo kan jedhamu cirracha gatoo irreessa koloo bakka jedhamu bakkeewwan hedduu baadiyyaa irratti uummati rakkoo kan akka qabu bilbilaan nutti hime. Uummanni rakkoo akkasii qabu nu bira hin jiru. Rakkoon jiru namni immoo qotee bulaan kanatti dararamaa hin jiru naannoo keenyatti. Bulchitoonni kunniin dhimma kana haalanis hawaasni rakkoo keessa jirra jechuun faallaa yaada bulchitoota kanneenii dubbatu. Yeroon keessa jirru arfaasaa waan ta'eef maasaa keenyallee qulqulleeffannee qophii qonnaa taasisuuf mirga dhabnes jechuun qaamni olaanuu furmaata akka itti nuuf kennu barbaannas jedhaniiru. Namoonni magaalaa Naqamteetti sababa siyaasaan qabamanii jiran otoo mana murtiitti dhiyaatin yeroo dheeraa dabarsan jedhu maatiin namoota hidhamanii OMN fi yaada kennaniin haalli namoonni kunneen itti jiran dhibee koronaatiif akka hin saaxilamne sodaa qabna jedhanii jiru. Beenyaa Shiiramuu dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Naqamteetti namoonni sababa tokko malee hidhamanii jiran murtii dhabuun mana hidhaatti rakkataa jiraachuu isaanii maatiin hidhamtoota nageenya isaaniif sodaa qabaniif jecha sagalee Afaan Oromoo miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Qaama dhimmi isaa ilaallatu gaafatanis waa'ee namoota hidhamanii jiran kana kan hin beekne ta'uun akka isaanitti himamee jiru maatiin hidhamtoota kunneen ni dubbatu. Namoonni kunneen bakka tokkotti hedduminaan hidhamanii waan jiraniifis salphaatti dhibee koronaaf saaxilamuu kan danda'an ta'uu yaaddoo qabaachuu isaanis Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Sababa isaaniitiin qabaman isaanis hin beekanii nunis hin beeknu bakkee maa qabanii nu dhoksanii torban lama booddee arganne bakka isaan jiraniyyuu. Amma yoo mana murtiitti hin dhiyeessine manni murtii hin beeku yoo badiillee dalagee badii isaa mana murtiitti dhaga'uu dandeenya malee akkaataa isaan faana haasofne illee maaliif akkasittiin sinidhanii akkasittiin sin ka'anii jennee gaafachuullee hin dandeenyu. Nuti nyaatuma darbannee deebina malee amma yoonaatti waan kanaan dalagdaniitu jedhamanii tokkollee hin jiru. Torban 3 guutaniiru maaliif akka qabamanis eenyu akka isaan qabee isaan eegsisaa jirus waanuma beekan hin qabani humna hidhataa duwwaatu isaan qabee isaan eegaa jira malee maatiin keenya maaf akka qabaman iyyuu hin beekan. Bulchaan magaalaa Naqamtee deebii nuuf laate hin beeku wanna jedhudha. Qaama kana beeka jedhanii nutti himan akka maatiinis tasgabbaa'ee taa'uuf. Maatiin nyaatuma mana keessaayyuu waan hojjetee geessu dhabaa jira. Kan yaaddoo guddaa namatti ta'e mana keessaa ijoolleen hin bo'u namoonni baay'een bo'aa jiru dubartoonni bo'aa jiru manni murtii maaliin sinii godha ani waan tokko gochuu hin danda'u qaama hin beekamne eenyu irratti himata bannuu dandeessu jedhee manni murtii akka kanaatti gaggeesse. Yeroo ammaa yeroo dhukkubii baay'atee namoonni walirraa fagaadhaa jedhamee labsiin ba'aa jirutti labsii yeroo hatattamaa kana keessatti namoota 36 iddoo tokkotti walitti hidhuudhaan dararaanii jiru yookiin seeratti nu dhiyeessaa. Yookiin immoo nuyikaa jedhanii amma erga nyaata lagatanii guyyaa 3ffaa isaaniidha. Namni achi keessaadha namoonni muraasi dhukkubfachaa jiru maarraa kaanii akka dhukkubfatan hin beeknu. Fayyaan isaanii maalirraa akka ka'e hin beeknu nyaata dhabuurraa haa ta'uu haala qabiinsaarraa haa ta'uu maalirraa akka ta'e bichaa hin beeknu dhukkubfachaa akka jiranidha. Kan nuti beeknu kun immoo maatiitti yaaddoo guddaa uumeera. Dhimma komii maatii hidhamtootaa kanaaf itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa magaalaa Naqamtee kan ta'an obbo Misgaanuu Waggaarii qaamaan argachuu baannus bilbilaan gaafanneen waltajjiirra jiraachuu kan nutti himan yommuu ta'an kantiibaan magaalaa Naqamtee obbo Bariisoo Tamasgeen immoo dhimma kana gaafachuuf irra deddeebiin gara isaaniitti bilbilus bilbila harka isaanii jiru hin kaasanii. Hello, akkam jirtu obbo Misgaan? Nagaa galatoota. Ani Beenyaan jedhama Oromiyaa miidiyaa neetwork irraan si bilbilaa dhimma namoota hidhamanii magaalaa Naqamtee waltajjii irra jira Beenyaa. Yaada naallaa ture amma dhimma kana daqiiqaa muraasa. Waltajjii irra jira hin qaqqabu.
qonnaan bultoonni oomisha isaanii kallattii gabaa giddugaleessaatti fayyadamtootaa fi dhiheessuun fayyadamtummaa garlama mirkaneessuun gabaa tasgabbeessuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhame. Jilli hooggantoota mootummaa naannoo Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee giddugala gabaa yuuneenota qonnaan bultootaa fi kenname magaalaa Finfinneetti argamu daawwatee jira. Abdul Salaam Hasan dabalata qaba. Jilli sadarkaa pirezidaantii ittaanaa mootummaa naannoo Oromiyaatti hoogganaa biiroo misooma qonnaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabaleetiin durfamu jiddugala gabaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee yuuneenota qonnaan bultootaaf kenne daawwate. Sagantaa daawwannaa yuuneenii magaalaa Finfinnee naannoo addaa jamoo tokkoffaatti yuuneenota qonnaan bultoota 10 kenname kanaanis sadarkaa yuuneenonni irra jiran adda bahee hanqinoota jiran furuuf ta'uun ibsamee jira. Sadarkaa ittaanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti hoogganaan biiroo misooma qonnaa obbo Dhaabaa Dabalee wayituma kana qonnaan bultootaa fi hawaasni bitatee bulaan kallattiin walitti dhufanii bittaa fi gurgurtaa oomisha isaanii akka raawwatan gochuun fayyadamummaa gama lamaanii mirkaneessuuf ni hojjetamaa jedhan. Hojiin jiddugala gabaa kanatti hojjetamus jiraatota magaalaa Finfinnee fi qonnaan bultoota naannoo Oromiyaa fayyadamaa taasisaa jiran obbo Dhaabaan. Baadiyyaa keessatti fakkeenyaaf paappaayyaa fudhan baha shawarratti gatiinsa baay'ee gadi bu'aadha. Birrii 4 birrii 5 gadiitti gurgura qonnaan bulaan achitti geet faarmii irratti jechuudha. Amma yoo ilaallu immoo asitti immoo Finfinnee keessatti qarshii 25. Seenterii amma jiru kanatti immoo qarshii 10. Amma kan laalaa jiru jechuudha. Kanaaf faarmii irraa kaasee hamma jirutti gabaan differeensiin jiru feer miti jechuudha. Kanaaf uummanni dhufee asii bitachuus hin danda'a. Warri chirchaaroota asii fuudhee chirchaarootti galuu hin danda'a. Kanaaf kana gidduuttis kan fayyadamu uummata ta'a jechuudha. Hoogganaa ittaanaan biiroo daldalaa fi misooma gabaa magaalaa Finfinnee fi hoogganaa ittaanaan eejensii babal'ina waldaalee hojii gamtaa Oromiyaa obbo Gammadaa Olaanaa gama isaaniitiin qonnaan bultoota naannoo Oromiyaa fi jiraatota magaalaa Finfinnee gabaadhaan walitti hidhuun gabaa tasgabbeessuun qaala'insa jireenyaa hir'isuu keessatti qooda olaanaa qabaa jedhan. Dallaalonni adda addaa jiru. Qotee bulaanis akka hin fayyadamne, uummannis akka hin fayyadamne kan gochaa jiran. Isa kana irratti qotee bulaan Oromiyaa akka oomisha isaa fidatee magaalaa Finfinnee keessatti akka dhiyeessu gochaa jirra. Kun tokkoffaa qotee bulaa hin fayyada. Inni lammaffaa immoo shammaachota Finfinnee keessa jiran qarshii isaa baasii guddaa otoo hin baasiin baasii xiqqaatiin akka oomisha barbaadan akka argatan waan gochuu danda'uuf kana irratti hojjechaa jirra. Warra homaa tokko hin goone, warra homaa dafqa tokko illee ittiin buufnetu bu'aa guddaa irraa argachaa jira oomisha qonnaan bulaa keenya irraa jechuudha. Kanaaf amma qonnaan bulaanis dafqa isaa akka argachuu danda'u. Warri magaalaa jirus immoo namni dafqina gidduu seenee gatiin taanetti dabalee isaan rakkisurra kallattiidhaan gurgurachuudhaaf isaan dandeessisa waan ta'eef kun waan guddaadha irratti hojjennaa kunis carraa guddaadha jenna. Yuuneenota oomisha qonnaan bultoota gara Finfinnee fiduun jiraatotaaf akka dhiyeessan carraa iddoo hojii argatan keessaa kanneen OMN fi yaada kennan humnootni tanaan dura oomisha qonnaan bultoota akka ofii isaanii fedhanitti gatii murteessuun miidhaa dhaqqabsiisaa turan ammas dhiibbaa isaan irraan dhaqqabsiisuu itti fufuu himan. Piroomooshinii hojjannu tokko naannoo kanatti warri fayyadamtoota ta'an kuni akka nurraa fudhachuu danda'ani nuti sammuu naannoo kanatti akka dhiyeessaa jirru hubannoo gahaa uumuun barbaachisaadha jechuudha. Tokko kan irratti hojjechuu qabna. Namni dhuunfaa kaleessa fayyadamee bare karaa qaxxaamuraatiin karaa daddaatiin qonnaan bulaa biyya keenya qonnaan bulaa Oromoo saamee bare immoo isa kanaaf yoomiyyuu rafeen buluu jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochaa jiru karaa ittiin hojii ala baanu maaliif chirichaaroo gurgurtu yuuneeniin chirichaaroo gurguru waldaan chirichaaroo gurguru jiilmaa gurgura jedhanii ka'anii jiilmaa kana waan nuyi finne kana nurraa fuudhanii ka'anii waan asirraa fuudhan birrii 10 isheetti dabalanii yeroo isaa itti gurguraa jiran qabatamaatti ija keenyaan argineerra jechuudha. Kanaaf isa kanallee qaamni dhimmi isaa ilaallatu kallattii akka gaa'u. Dhiibbaa qaamolee kanneeniin yuuneenota irra dhaqqabu kanas bulchiinsi magaalaa Finfinnee fi mootummaan naannoo Oromiyaa waloon akka dhaabsan gaafatamee jira. Gandoota keenya oduun sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne kanan gammaatti daawwattanii qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hafuun waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.